الحمد لله وصلاة ربي وسلامه على رسول الله أما بعد. Obboleeyyan jaalalaa, ergamaan Rabbii ka akkanatti Rabbi gabbaran, ergamaan Rabbii ka akkanatti Rabbi sodaatan, ergamaan Rabbii ka akkanatti gartanii Rabbii isaanii zakkaran, osoo jannanni kennameefii jiru, imaamummaa Rabbiin isaan imaama nuu godheen, yoo Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam imaama an isiniin deemuu jira, kunoo an akkanan fakkaadha, isinillee gartanii natti fakkaadha, natti hidhadha, Rabbiin illee kunoo imaama goone isin ergine itti hidhadha nuun jeemi. Idan akkamitti Rasuula Rabbiitti hidhanne Rasuula Rabbii fakkaachuu jirra? Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam halkan dhaabbataa buleet miilli ta'ee hagana gahee raka'aa takkittii keessatti juzii 5n salaateeti haganaa raka'aan 11 isa eeggattuu bar Quraana Rabbi akkanas salaataa bulaan. Aishaan ammas dammaqxee laaltee, subhaanallah, ammallee cinaacha garagalfattee raftee, witrii illee kaatee ganaa waliin salaatti. Ijoollee xiqqoodha. Duuba gartanii hafuura fudhattee yoo isin akkana garagaltee laaltu ammallee numa dhaabbatan. Yaa Rasuulallah jette, ataf'alu haadha? Akkana miilli si'ii ta'e, akkana gartee lubbuu tantee adaabdee rakkattee, waqad غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Dilii kan kee waan dabre hundaa'u Rabbiin kasii araaramee abshir siin jee, jannata isaa geessee si garsiise, si qanansiise, akkana if goota ammallee ati jette, nutu kunoo cumarraa ciifnaa yaa Rasuulallah. فقال صلى الله عليه وسلم: أفلا أكون عبدا شكورا؟ Yoo Rabbi gartee akka feete naan jee gangalataan bulaaree jedhe. Aisha, Rabbi fin dhaabbadhee galata galcha malee awwaana na gartee hanga faamii tiyyarraa faame dubbitan sa Rasuuli Rabbii gartee waan ofii harkaa qaba. Abshir jedhanii geessanii jannaa ofii garsiisanii, kunoo ganti kee tanaa kana qubattaa, abshir jedhaniini. Jechi Rabbii guddaa hin jirjiiramuu gartanii duraan waliin beeyna. إن الله لا يخلف الميعاد. Rabbiin gartanii ballama kiyya takkaan jirjiiru jea Rabbiin. Ka kana arganii galangalanii gartee ani hin rafne, dugdaan gara hin galle, garbicha gartee galatoonfataa ta'uudhaan qabaa. Arkadhe dhugaa waan kiyya harkaa hin qabaa, ammoo gartee galata isaatiif hin dhaabachuu qabaa. Haya, aniifati maal xiinxaluu malle? Maal fikiruu malle? Aniifati maal yaaduu malle? Yoo ka galataaf jecha akkana dhaabbatan taate, ka waan ofii harkaa qabu galatuma galchuuf akkana dhaabbatan taate, ta aniifatii ta waanummaan isaan beekam ta garam deebi'a? Ah, فريق في الجنة وفريق في السعير nuun jedhani. Qoodni tokko gartee warra jannataa, qoodni tokkollee warra ibiddaa jedhani. كان صحابي من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Boleeyyan kiyya, احتضر, ni dhukkubsatee sakaraata seene. فبكى بكاء شديدا, boo'icha gartanii ajaa'ibaa takka harqee boo'e, gubatee boo'e. Warri isa bira jiran أبشر بالخير jedhaniin. أنت كنت صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنت فتحت كذا وكذا، أنت كنت في بلاد كذا وكذا تعبد الله تبارك وتعالى, biyya akkana akkana Rabbiin siin bane, kunoo gartanii da'awaa akkanarra turte, kunoo saahiba Rasuula Rabbii turte, kunoo akkana khayrii akkana lafaa qabda, abshir, maal taate hoo jedhaniin. والله لا أبكي جزعا من الموت. Bar gartee du'a sodaadheetiif du'arraa cinqamee way way du'uutti hin jira, duniyaa kana dhabuutti hin jira jechaaf hin boonyee barjee. Haya, maaltu si bira jira? Meen waa nu dabarsi. Nama sakaraata keessa jiru da'awaa godhaa bar. ولكني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaa Rabbiitin dhagaye barbooka jedhan. Hayyee, maal jedhan yaa abbaa? إن الله تعالى, Rabbiin guddaa, يوم القيامة يقبض قبضة من خلائقه بيمينه فيقول: هذه لهذه ولا أبالي. قبضة agartee hammaarrii takka hammaara Rabbiin harka isaa mirgaatiin, فيضعهم في الجنة, jannata keessa kaayeti, فيقول: هذه لهذه ولا أبالي, kunis ka kanaati, homa takka dantaa irraan qabu jaanje. فيقبض قبضة أخرى بيديه الأخرى وكلتا يديه يمين, harka isaa birootiin illee ammas ka hafte hammaareeti kaan illee gartee ibiddatti gannaqee, فيقول: هذه لهذه ولا أبالي. يفعل ما يريد، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Kaan illee gannaqee fuudhee gamanatti gannaqee, tunis tanaaf malti, dantaa takkarraan qabu jeenji. العادل الحكم تبارك وتعالى. Akkasi gartee hammaarrii lamaan kanarraa wanni hafen jiruu jeen jeebo fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir. Hammaarrii mirgaatiif hammaarriin illee mirga kaanitis ganna qabte dhumante dubbiin hukmiin inqada al-amr. Akkana ta'uu dhagaheetiin jee hadiisa kanarraa ani wannin keessaa fudhadhe jee duub saboo gurbaa ati hammaarrii kam keessa jirtaaniif gaafadhee bara hayyaramee jedheen achitti hin dhama'e. Sa hammaarrii duraatti hireen si dhaqqabde moo? Ammaarrii lammataatiin gartanii si mudatte moo? Sa'aati maaluma tarkaasi qabaa? Garam keessa jirta hammaarrii kam keessatti qoonni si fuudhee jechuu laaleetiin barjee ka ta'e keessaa if wallaalee achi gaggabee wanni boo'eef tanaa barjeen je. Egaa boo'uun qabnu ree aniifatilleen obboleettii akhiraa yaa obboleessa akhiraa. Hammaarrii kam keessa jirtaa if gaafachuun qabnu yaa obboleeyyan akhiraa. Innahaa la haqqun wallah. Sodaa rabbii guddaa gartanii haala keessa jirru miizanuun qabnu obboleeyyan akhiraa. إذن فالمسؤولية كبيرة. Itti gaafatamni keenya gottee guddaa obboleeyyan iimaanaa. رسول الله صلى الله عليه وسلم yoo inni gartanii rabbii fagartanii galatooma gartee galata isaa kafaluuf akkas ta'e nuti akkam ta'uu qabna? رسول الله صلى الله عليه وسلم waan inni nuun jee ليتخذ أحدكم قلبا شاكرا qalbii gartee rabbiin galatoonfattu qabaachuu qabdanii jee ni'ma rabbi yaadattanii ولسانا ذاكرا arraba gartanii rabbii keessan yaadattu qabaachuu qabdanii jeen وزوجة مؤمنة تعينه على أمر الدنيا intala صالحة كديني ربي الرس غرغارتو أمري دنياتي فابشر سينجتو قباتشو قبدا جاء رسول ربي عليه السلام. الحمد لله ربي زوجة صالحة نرزقه قال لك إساتي akkasi gartanii duuba kanaaniif gargaaraa jaa رسول ربي عليه الصلاة والسلام. صحيح رواه أبو نعيم في الحلية والحاكم في المستدرك عن ابن عباس وصححه الألباني في صحيح الجامع رقم 5355 والسلسلة الصحيحة للألباني كذلك رقمي كما لما في 177 جهرت حديث صحيح. ليكن لكم إسني فاتات يا أمتك يا رسول ربي السلام لأحدكم قلبا شاكرا تشكر الله فيزيدك ولسانا ذاكرا ربي كان كيادة ربي سيادته وزوجة مؤمنة تعينه على أمر الدنيا والآخرة أمر دنياتي فآخرة رتك سيغرغارت على أمر الدنيا. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول في حديث أخرى من رزق امرأة صالحة فقد رزق نصف دينه فليتق الله فيما بقي. امرأة صالحة بكجرت ربنا قايسيها قول تاني اللي ربي تدبلي امرأة صالحة نوها قول وكغرتنين تاين اللي ربي نوها برسيس ولا تين اللي ربي نوها برسيس ee ka gartanii dogongortellee rabbi karaatti nu haa deebisu ka toobattellee rabbi toobarraa nu haa taqabbalu hireen duniyaa waan nama goone qabdu obboleeyyan iimaanaa. إذن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث صحيحة كان كيستي شكري ربي تيف غلط ربي قلچو قبدا فالمؤمن الصائم غربتي غربتي مؤمنا كصومن توف كصومن يتميز بأنه دائم الشكر لربه تبارك وتعالى. والله وربي نشكر الله تبارك وتعالى ونحمده ونثني عليه الخير كله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. فنسأل الله تبارك وتعالى يستعملنا في طاعته كما يحب ويرضى وهو المقلب في كل الأمور. اللهم قلب قلوبنا ثبت قلوبنا على دينك وقلب قلوبنا إلى طاعتك يا رب العالمين. ربنا هكجل شوب لي إيمانا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم حديث أنس بن مالك كيستي إن الله لا يرضى ربي نجالة عن العبد قربتش ساتر أن يأكل أكلة نياتا قرتني نياتا توكو نياتي فيحمده عليها ربي سافارس ربي جالتاجي وأن يشرب شربة رغاتي ويتك رغي فيحمده عليها ربي سار تفارسو سن الرجال تاجي مي نياتا نياتي كان كيتي إفي فيتي نياتي الحمد لله جت جمد ربي يا أبا أخي رغاتي تكفوتي أبوك الحمد لله. تعود عليها أكسب خيرا واجتهد فإن المجتهد يبلغ. نمني قرتني جهود باس إنه مدقبه عليكم بالدلجة. هل كان قرتني ديمسا هل كان يتين جبادو جي أقرتني نياتا تقوتو كو نياتي وكان الرتي ربي غلطون فتي دغاتي وي دغدي ربي الرتي غلطون فتي فيحمدها الله سبحانه وتعالى قرتني يرضى عليك. رواه أبو داود رواه مسلم وإمام أحمد. كم تقف دبا تقف سقلتمي سقل حديث أغرتني غرتي إمام مسلم باسي كم تربا في غرتي صدمي في أغرتي لما كيستي بوليان كيا ربي سبحانه وتعالى خنا نور رجالتا والربي نور رجالة رتي غرتني إفجالة قبنا. عن عبد الرحمن بن زيد بن أسلم قال ذكر بعض أصحاب العلم أن في بعض الكتب التي أنزل الله عز وجل على من قبلنا Kitaabawwan Rabbiin kana dura warra nu duraa keessa buuse keessatti waan jee, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa argitanii duuba gartanii dubbate keessa: sirru cabdii المؤمن فكان لا يأتيه شيء يحبه إلا قال: الحمد لله، الحمد لله، ما شاء الله. قال: روع عبدي المؤمن، argitanii gammachiisa garbicha kiyya, argitanii waan inni jaallatu irratti gammachiisa yoo inni الحمد لله رب العالمين ji argite, tiksaa gabricha kiyya mu'minticha. قال: فلا يطلع عليه طليعة من طلائع المكروه إلا قال: الحمد لله. Yoo gartanii garbicha kiyya duuba agartanii waan jibbu gartanii inni argille الحمد لله jedhu malee kan dhiifne. أرى عبدي يحمدني حين روعته كما يحمدني حين سررته. أدخلوا عبدي، argitanii duuba seensisaa gabricha kiyya. Waan ajaa'ibaati, obboleessa kiyya, gabrichi kiyya ogguma gartanii an waa rifachiiseef sodaachise الحمد لله رب العالمين jau, akka nama waa kennee fi hogguu waa kennellee gammaduutitti, yoo gartanii balaan isa tuqxillee ka gammaduu jeebo. Kanaafuu gartanii Rabbi سبحانه وتعالى gabricha kiyya duuba gartanii seensisaa warra gartanii jaallatamu kee seensaa irraa jaalladhe Rabbiin jaaje. الله تبارك وتعالى يتحبب إلينا بطاعته. Ishii isa jechuudhaan agarte isatti dhiyaachuu Rabbiin nurraa jaallata. Obboleeyyan imaanaa, warra gartanii waa inni jaallatuun isatti dhiyaatee jaallatame Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan kiyya, wallaahi fuula keessan duratti illee dugda duubatti illee Rabbiifin isinii qaba. Akkan gartanii bakka hundatti Rabbii kiyyaan isinii kadhadhu, Rabbii kiyya jecha isin jaaladhu, Rabbiin isaa jecha isin jaaladhe illee isin haa jaallatu, nu haa jaallatu, Rabbi nu haa taqabbalu. وجزاكم الله خيرا وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.